magalan bulehora ergaunde famte waggota dibato ko lakof siste jirtim Guyan kabajonde famo waggadi bafashe hagaye ja hanga gaye torbati bakka presidenti ti anan bulchin samotuma nanno oromia bo awalu abdi dabalate hogantoni olano nanno fi godina gujilita abotin gadafia dulin sinke kasumas kutalin hawasa daddan bakka argamani ti qobile garagara tin dabalamun kabajameram presidenti ti ana motuma nanno oromia bo awalu abdin motuman nagenya fi misoma magala bulehora tifti yefanna kenne ojjecha jirachu kasani ga fi bu'uraalee misooma magaalaan bulehoraa qabduu ummanni kaasuuf roofees ni hojjennaa jedhaniiru. Mootummaan naannoo Oromiyaa waan gurguddoo arfan tokko hojjechaa jira. Inni jalqabaa nageenya. Ummanni keenya nagaan bahee nagaan akka galu. Yeroo isaa guutuu misooma irratti, hawaasummaa irratti, daldala irratti akka dabarsu gochuuf hojii baay'ee hojjechaa jira. Seenaa dhufaa darbaa keessatti ummanni Oromoo magaalaa keessatti jireenyi isaaf maluun akka jiraachuu hin dandeenyeef sababoota garaa garaatiin dhiibamaa tureera kan jedhan obbo Awwaluu Abdiin kana sirreessuudhaafis tarkaanfiliin garaa garaa gama mootummaatiin fudhatamaa jiraachuu dubbataniiru. Sirnoonni asiin dura darban ummata Oromoo magaalaa dugdaaf garaa gochuun ummanni gara magaalaa akka galu magaalatti galee akka mana ijaaran jiruu fooyyee qabdu akka jiraanne gochuuf. Waan baay'ee gochaa turan. Tarsiimoo misooma magaalaa babal'isuu, magaalaa babal'isuu, uummata keenya magaalatti galchuu, hojii ijoo hangafa. Bulchaan godina Gujii Lixaa obbo Aduulaa Hirbaayyeen gama isaaniitiin godinni Gujii Lixaa rakkoo nageenyaatiin qoramaa turuu yaadachiisuun yeroo ammaa xiyyeeffannaa isaa gara fuula misoomaatti deebisee hojjechaa jira jedhan. Godinnichi godina rakkoo nageenyaatiin qoramaa ture yoo ta'u hirmaannaa uummataa fi kafaltii qaalii lubbuu fi humni nageenyaa keenya raayyaa ittisa biyyaa. Poolisiin naannoo Oromiyaa bu'uuraaf sadarkaan jiru godinaaf aanaa tolchaa tureen yeroo ammaa kana yaaddoo nageenyaa darbee yoo jiraate iyyuu godina fuula isaa gara misoomaatti deeffatee gaaffii misoomaa uummata isaa deebisaa jiru. Hirmaattonni ayyaana kabaja hundeeffamoo waggaa 100ffaa magaalaa Bulee Horaa irratti argaman gammachuu itti dhagahame ibsuun magaalaa isaanii gama hundaa misoomsuuf kutannoon kan hojjetan ta'uu dubbataniiru. Biyya bunaan badhaatu tana. Dhunnee bunatti gurguran, loowitti gurguran, manneen sadarkaa magaalotaatti makamuu danda'u itti ijaaruu fi wanni narraa eegamu misoomsu. Kan irraa dhufe magaalaa Fincaa'aati. Sababa guddina magaalaa Bulee Horaa kanaaf jennee guyyaa irraa akka uummatama magaalaa Fincaa'aatti iddoo kanatti arganna. Magaalaa Bulee Horaa ammoo magaalaa dhaloota kennan duraa jirtu. Ijaarraa dheeraa waggaa 100ffaa kabaja asiitii waan dhunneefi har'as akka magaalaa Fincaa'aatti korma tokko loon 14 makina tokkotti qabannee korommi gugurdaasa. Makna tokko feenee waan dhunneef magaalaa Bulee Horaa ammaa achitti jechuudha. Otoo dhoqqeessii argamin naafaa bal'aan jiran, dadhabaan jiran, rakkataan jiran qulqullinni magaalaa kanaa eegamee cinaa magaalaa kanaa dhaabbanne akka uummata keenya magaalaa misoomsu nuutis misoomsina